Obboleessa kiyya kun ergamtee dhufte fakkaate, uftaatee hin dhufne, wanti ati fiddu tokko hin jiru. Dhageetta, obboleessi kiyya, na dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu kan si dhaggeeffadhe akka namaa tokkotti, si dhaggeeffadhe akka namaa tokkotti, har'as borus jechuudha. Ani abdiidha. Ilma namaa tokko ani karaa haqaa tokko irratti jechuudha, eenyumaan sodaadhu jechuudha. Fakkeenyaaf, dhageessitti maa. Kana mandara keessa deemaniit wanti abdii sodaachisa. Eenyumaafuu abdiin jechuudha harka ni kenna jettee hin yaadinillee, hin abjootinillee siin jechuu barbaadeeti. Deebi'iti immoo karaa dhugaati irratti jechuudha, ani karaa dhugaati irratti jechuudha, osoo abbaan fedhe, abbaan na dhalche sunuu kan na jedhu taateeti, wanti ani irraa deebu tokko hin jiru. Na dhageetta, gurra baafadhuuti dhageessitti maa. Tamaam, bilbila bilbiltee dhagayi, dhagayi, bilbila dhagayi, dhageessitti maa, bilbila bilbiltee abdii zoorsisuuf jecha wanti ati dhamaatu tokko hin jiru. Okay, biroo. Yaa uummata koo, wanti mucaan ibsaa quba qaba. Dhibban dhibbatti na amana, bakka inni jiru guutuu isiniif ibsee jira. Urjiin dhugaadha. Mucaa ibsaa namootuma isaanii jechuudha. Nu baasuu dandeettaa jennaan, ani baasuu hin danda'u, waan kana keessa nan galchii jedhee, mucaan immoo ka natti onna jedhee, amman tanaan bahu bakka mucaan beekurra mana jijjiiratanii jiranii. Ani har'an tana jechuudha, wanti amma gabbayee viidiyoo isin maraa tureef waan biraatiif miti, an viidiyoo maraa hin oolu jechuudha. Ani keessoo kiyyaa, iccitii kiyya eeggadha. Kanaaf kiyyaan tortoraa kana agartanii, ka lugaamni afaan jiru kana, ka amman tana sagalee "Ati eenyu? Ati abdiidha" naan jedhu. Ani ilmi namaa waan, fakkeenyaaf, yoo rabbi nama miidhe malee ilmi namaa waan tokko nama gochuu hin danda'u. Garuu immoo waan tokko shakkee akka tasaa yoo kana qaban taate, mucaa ibsaa kana Oromoon jechuudha, namoonni jettan amaanaa isinitti ta'uu, amaanaa isiniin jedha jechuudha. Gaffageessi amaanaa isiniin jedha. Maaliif? Abbaan gaara keessatti rakkatee dachaasii wajjin miidhamaa jira. Ilmoon isallee asii miidhamaa jirti tokkoffaa, lammata dalagarraa bahanii dalagaan harka wanna taatee, hattaa jaartiin isallee gara manaatti manumarraa jechuudha. Tamaam, wannumti hedduu garaa na nyaate jechuudha. Tamaam, inshaallah rabbi keerii haa godhu, du'aa na bira dhaabadha. Namoonni tokko tokko jira kana fakkaatee jechuudha. Na fakkaatee odeeffannoo deemu, ani amma mucaa tokko, mucaa eegduu kiyya tokko jechuudha, hiisisee jira. Maaliif? Guyyaa tokko anaa na qabuuf jechuudha, eega isaan waan guutuu xumuratanii jedhan, akkasitti ijoollemti dhugaadhaan na wajjin jirtu jechuudha. Naaf ibsitee jechuudha. Eegaa bar wanti guutuun dhumatee jedhe, risaalaa qofa eeggatan jechuudha, ijoolleen alaa jechuudha. Kana qabu dhufte akkasitti telefoona isaa harkaa fuunee yoggaa fattashinee jennu, edaa inni nu bira taa'ee hatta haasaa nuti namoota wajjin haasofnu kana guutuu isaaniif sagalee godhaa jira jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu, hordoftoota keenya, baga jiraattan. Bakka jirtan hundatti nageenyi koo mana mana keessan jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jechaa, akka onnee kiyyarraa madde. Akkam jirtan? Nagaa qabdanii? Jiruun jireenyi maal fakkaata? Akkasitti kunoo har'aan tana isinirrallee badee jira. Wanti badelleef isinillee hin beektanii, haala tokko tokkotu naaf mijatuu dide. Kanaaf sagalee keenya gad dhoyfannee gamaa gamana girrisaan baay'atee beektanii, girrisaa kana xiqqoo gab goona jenneeti, akkasitti roorrisni tokko tokko baay'atee anulleen karaa hin bannuuf jedheetuma, afaan lafa jalaatiin bootaa mucaan ibsaa jiru bootaa guutuu isaa irra ga'ee jira. Kana jedhee, warroonni hordoftoonni kiyyaa hedduun isaanii baay'ee galatooma, waa'ee urjii, bootaa urjiin jirtu naaf himtanii jirtanii. Garuu urjiin guyyaa kaleessaa naannaa iddoo lakkoofsa gurbaa isii qabee. Seeyfuu san naaf kennanii turanii. Achi booda yoo fudhee hoggaa jedhu, achi booda itti bilbilee ture. Eega itti bilbilee jedhe immoo, Abdiif Seeyfulleen hedduu arraba tokko, arraba addunyaa kanarra hin jirre kanaan na arrabsanii. Garuu maaliif isaanillee dhugaadha. Isaanillee maalitti fakkaata, ani itti himee jira, jalqaba narraa hin saddaqne. Asumaan akka isin baruu barbaadan fedheeti. Kanaaf itti gaafadhee, aboo, mucayyoon tuni gurbaa daa'ima tokko qabdee hanga ammatti osoo guyyaa jijjiirattu, osoo iddoo jijjiirattu, akka tasaa Abdiillee nan dhiisu jettee asii gara keessan deebi'uu dandeette, gurbaa immoo as gootee achi gootee hanga ammaa hin agarree jedheeni ture. Achi bahe gamaarsa karaa gama akkasitti jedheeni ture jennaan, akka waan ani Urjii isaan harkaa baasuuf deemutti fudhatanii turan jechuudha isaan jechuudha. Akkasitti fudhatan jechuudha. Garuu immoo ani Urjii osoo taate immoo shakkisa isaan godhan kanaa miti jechuudha. Akkaataa isaan godhu jechuudha. Tamaam. Allah itti lafee. Tamaam. Akkasitti silaa akka boolla qayyaa sanitti jechuudha. Ha? Boolla qayyaa biyya keenya dubartiin of qayyatu sani akkasitti jalaa itti ol barbaree jechuudha. Boolla qotee jechuudha. Barbaree jalaa ibiddi itti ol qabsiise jechuudha Urjii. Mush akka isaan harka irra qabatanii akkas akkas jedhanii miti. Garuu amman tana wanti jechuu barbaade, wanti hanga ammaa badeef jechuudha. Haati Mubaarikilleen jechuudha. Anis namoota hedduu kan waliin jirru takkaa ciifnee hin bulle. Ani dhugaa Rabbii dubbachuu fi ammaaf yeroodhaaf haadha Mubaarakillee bira hin turre. Maaliif wal argaa hin jirru? La xawaali matara. Saniif wayima kan ol gorru asiin. Koo kan ol gorru asiin. Maaliif karaa guddarra deemuun xiqqoo akkasitti hedduu ulfaataadha jechuudha. Ani yeroodhaaf iddoollee jijjiiradhee ture jechuun iddoo manaa osoo hin taane iddoo teessuma ammaaf taa'u jechuudha. Maaliif halkan kana zorsisa addaa tokkotu jira. Eenyu isaanii hin barre jechuudha. Garuu immoo guyyaa kaleessaa kun yeroo bilbila tumanii maal ta'anii, guyyaa kaleessaa immoo akka tasaa ta'e tokko halkan toora sa'aatii 8 irratti naaf bilbilee ture. Naaf bilbilee, eenyu isaa hin beekne, maalumaa isaa hin barre. Garuu argellee hin beeku. Guyyaa irraa viidiyoo tokko gadhiisee jira. Akka hordoftoonni baruuf share godhee jira. Takka argellee hin beeku dhugaa Rabbii mucaa kana. Garuu inni baq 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 afaan hin jedha. Waan tokko fiduu hin danda'u jechuudha anarratti. Anarratti jechuudha wanni numti inni fidutullee tokko hin jiru. Ni fidallee dhee yaadu. Garuu immoo akkasitti amman tanaani haasaallee isin dhiyeessuu hin barbaanne, asumaan sagalee gurbaa sanillee isin dhageessa jedheeti. Maaliif akkuma an taa'aa osoo jiru narratti telefoonee jennaan, telefoona tokko irratti telefoonee, telefoona san eenyumtuu beekuu hin danda'u. Garuu immoo beekanii jiranii. Akkasitti gara cabxeen hayaatu ani yeroo ammas jechuudha, Rabbi dhugarraa nan golchini, dhugaa kiyyisaniin itti deema. Dhugaan ni qallatti malee hin cittu. Asumaan wanti dhaamuu barbaade, ilmi namaa isiniin jedha, asumaan sagalee kanallee asumaan hordofa, waan waliin jenne, waan anaaf inni waliin jenne. Tamaam. Akkasitti obboleessa kiyya siif jecha shaara irratti ba'e jechuudha. Okay? Eenyummaa keetillee hin barre. Namni eenyummaa ofii dhoksisu jechuudha. Nama kijibduu, hattuu mandara keessa deemtee dubartii fi maal keessa zorsiftu jechuudha. Okay, an guyyaa adiidhaan, kunoo guyyaa adiidhaan siif jecha jechuudha. Guyyaa har'aa jechuudha karaarra deemaa jira jechuudha. Maal fidde ati? Mee eenyu taateeti? Wannumti ati fiddu tokko hin jiru sin jechuu barbaadeeti. Okay? Yoo akkam jabaa taate jechuudha. Okay? Yoo akkam jabaa taate inuma na jetta, garuu immoo hidhiinsa fi qabiinsa fi tumintiin Abdiin harka hin kennu. Har'as borus jechuudha. Mataa ol qabadhee deema malee isiniif jecha waan tokko gochuu hin danda'u. Mataa kiyyatti yaada malee ani daa'imti na duubaa xiixxu tokko hin jiru jechuudha. Okay? Namoonni fakkeenyaaf ana wajjin dorgomanuu dorgommiin isaaniitu bakka hin geenyeef jechuudha. Har'as borus jechuudha. Kanaaf daa'ima Ibsaa immoo. Waan feetan na gootanii na duuba ka jiru dila jechuudha. Okay? Ha? Immoo fuuldura kiyya ka eegu, immoo gamaa gamana kiyya ka eegu Rabbi tokkicha malee ilma namaatiif jechuudha. Ani immoo ilma namaa hin abdanne ati. Eegdonni abdii akkasi akkasi. የማይረባ ፍየል ዘጠኝ ትወልዳለች፣ ዘጠኙ ትሞታለች jette Amaarri. Tamam, re'een faayidaa hin qabne sagal dhalti, salgannuu hin duuti jedhanii. Akkasitti hordoftoota kiyyaa, basi wanti ani jedhu tokko hin jiru. Warroonni tokko maqaa dha'ullee hin barbaanne, namoonni tokkoyyuu waa isaan na godhan tokko hin jiru jechuudha. Dhaadataniituma hadiraatumanii achumaan kutan jechuudha. Sanii fi shaararra bashannanaa jira jechuudha. Maaliif walaa Masarat, walaa Urjii, walaa maaliin kunniin jechuudha. Dhibbaan dhibbatti Urjiif Masarat harka wal keessaa qabanii dhibbaan dhibbatti jechuudha. Warroonni Gaanaa eegee dhiigaa jechuudha warroonni. Kanaaf achumatti Urjii wanti siin jechuu barbaadde, duniyaallee waan feetu akka feete godhe, garuu immoo wal garraa siin jechuu barbaadde. Waan numti isin waan nagoota tokko hin jiru. Yoo nagootanis ani ila waan tokko hin dhaadadhu ani. Yoo nagootanis jechuudha. Ha? Hin jiraa miree. Bitamtuun bakka hundaa hin jirti. Bitamtu mana jala deemte san eega akkas miidhu eenyu akkas hin jedhe, nama keessa kan kee miidhu malee namoonni biraas nama miidhuu hin danda'u. Kanaaf wanniti amman tana afaan lugaama kan qorqorroon jechuudha, akka qorqorroo fakkaattu tuni waan takka waan tokko isinillee nan gootu. Kanaaf inshaallah abdii Rabbiitiin isinirra ni oolaa isinin jedha, Rabbii koo qarqaarsifadhee jechuudha. Okay. Akkasitti inshaallah naa turaa, galatoomaa hordoftoota koo. Isinirraa badee jira, wanti isinirraa badelleef mucaa ibsaa hedduu warroonni gaggaafattan hedduun keessanuu baay'ee galatoomaa isinii jedha. Kanaaf mucaan ibsaa immoo waan tokko hin taane inni jira isinin jedha. Ani akkaataa itti dhabee, fakkeenyaaf asiin dorgommiin waa meeqatti jira, asiin namoota wajjin jiru, dhisi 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 dhisi, hin tuqin, namoota wajjin jiru tu na jalaa wanna ta'aa jira, namoota jechuudha, akka waan abdiif yaadanii jechuudha. Tamaam, natti erganii yeroo isaan anni ilaala nama kanatti of dafee of hin kennu jechuudha, akka namoota garii jechuudha. Iccitii natti himanii kiyya na keessaa baasuu fi yaada akkasii fa'a sammuu ofii keessaa qabanii, ani immoo nama akkasii miti. Namoota sadii natti erganii, namoota sadeen sanillee la achumaan deemu qabxawanii. Namoota sadii natti erganii, namoota sadeen sanillee of keessaa baasee jira. Tokko qofa namoonni na wajjin ture, isa qofatu natti makame. Yaani jechuun waan kanatti seenuu danda'e. Kanaaf isa immoo qabee hidhee jira manuma keessatti jechuudha. Inshaallah Rabbi keerii haa godhu, kaan immoo Rabbi hin beekne, qaama ijoolleen na dura yaatee ani jechuun isaan duubatti hafetti haasa'aa jira. Inshaallah du'aa himan na bira dhaabbadhaa isin jedha hordoftoota koo. Isin jaalladhaa, isin kabajaa isin jedha. I love you.